waa hundaan dinagdeedhaan hangomee of danda'uu qaba. Sabni keenya dinagdeedhaan yoo nuti alatti jijjiiramni argamu tokko hin jiru. Sabni keenya kallattii maraan qabeenya qabutti akka gargaaramu yoo gooneen alatti bilisummaan argamu hin jiru. Uummanni keenya waa hunda qaba. Lafa gaarii qaba. Albuuda qaba. Uummata bal'aa qaba. Lafa tarsiimaa irratti argama. Garuu uummanni keenya dinagdee isaatti fayyadamaa ta'uu irratti hanqina guddaatu jira. Hanqina guddaa jiru kana hiikuun dirqama mootummaati. Dirqama dhaabbilee mootummaa hundaati. Hundaa ol immoo uummanni Oromoo daangaa hanga daangaatti socho'ee bilisummaa guutuu kana goonfachuudhaaf hojjechuu danda'u ture jira. Uummanni keenya hoogganamee jennaan gargaaramee jennaan jijjiirama qabatamaa akka fiduu danda'u gochaan agarsiistanii jiru. Jalqaba tiraaktara qonnaan bulaaf haa dhiyeessinu gaafa jedhamu qonnaan bulaan keenya tiraaktara fudhachuu hin danda'u jedhamaa ture. Amma garuu qonnaan bulaa tiraaktara fudhate duun taane kan dhibe dhaabbata mootummaa jabaatee hojjetee qonnaan bulaadhaaf fedhii barbaachisu sana hunda kennee qonnaan bulaan akka tiraaktara argatu gochuu danda'u goosisuu dadhabuudha kan mul'atu. Nutu dadhabaa ta'uu keenyatu mul'ate malee qonnaan bulaa Oromoo horsiisee bulaa Oromoo miti. Humnoonni diinonni uummata keenyaa ta'an hundumtuu uummanni keenya dinagdeedhaan akka cimuun barbaadan. Maqa balleessee amma nan jedhamne uummata keenya irratti gaggeessu. Duula amma nan jedhamne uummata keenya irratti gaggeessu. Uummanni keenya kun hundi san dhaamu guyyaa guyyaadhaan hojjetee dinagdeedhaan of tubaa jira. Ammas jabaattanii hojjechuu, jabaattanii qusachuu, kan qusattan immoo liqeeffachuu, kan liqeeffatanii immoo investimentii keessa galtanii ce'umsa fiduutu